يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Alhamdulillahi syukrin kara walaqoina finnuni maisati tambirati takkitti fayyati tambirati disi takkitti fayyati. Muhammad nu erge kanu qananise kan ummata isaa nutis nu taasise nagayaaf rahmata nabii irra buuse nagayaaf rahmata nabii irra buuse. Ammanii dabarra karaa qophiidhaati qophiin teenya har'a qophii seenaanaati seenaa ajaa'ibaa seenaa musliimaati seenaa bar seenaan dubbannu seenaa Khadiyyaati bar Khadiyyaa jechuun warra nabiyyiiti rahmanni habuu alii isaanitti rahmanni habuu alii isaanitti. Dhala keessatti seenaa guddoo qabdi hedduudhaaf faarsanii nabi Muhammadi. Khadiyyaa Khadiyyaa binti Khuwaylidi Khadiyyaa Khadiyyaa binti Khuwaylidi. Ana fuudhatti gosa kabajamtu gosa Qureeshiiti tujjaaraa beekamtu haadha qabeenyaati tujjaaraa beekamtu haadha qabeenyaati. Ana fuudha jee gargar mushrikaati gamanaa gamasi wal keessa yaayaati. Kadiyyaan Kadiyyaan mee yoom isaan laalti Kadiyyaan Kadiyyaan mee yoom isaan laalti. Amanama malee hin heerumu jette kaayinaa kijibaa hin barbaadu jette Rabbi waalii qonnaan nabii harkatte Rabbi waalii qonnaan nabii harkatte biyya guutuu keessa nabii jaalatte amanummaa isaatiin isa maratatte qabeenyaa isiitii isatti kannatte qabeenyaa isiitii isatti kannatte. Nabiin keenya gunnaa waggaa 40 ergaadhaaf filame karaa rabbusama filame ergame karaa jinniif nama filame ergame karaa jinniif nama. Nabiyyiin argamnaan achumaan amante gandaaf gammachuusaa wajjin qoddatte islaamiin narratti addii isaaf seente islaamiin narratti addii isaaf seente. Nama diinii yaamuuf nabiin gabbahe dura mana keessa Khadiyyaa wal tahe nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe. Wal yaamee ol ka'e mushrikni Makkaati nin balleessa je'e amantii isaati ifi baada malee eessa balleessaati ifi baada malee eessa balleessaati. Gurguddaa mushrikaa nabitti ol yaati sa gurbaa ni marattee ati dubbattee beekadhu ni ajjeefamtaati dubbattee beekadhu ni ajjeefamtaati. Kan harkaan qabati nabiyyi hudhaati kan dhagaa darbate ilkeerra cabsaati kan arraabasaati waan fedhe jaati. Kadiyyaan agartee cinqii nabiyyiiti yaa nabiyyi rabbii abshiir isaan jetti wallaahi billaahi irrumaan taati wallaahi billaahi irrumaan taati. Kadiyyaan nabiyyi fedduudha cinqamte ana biiran jirree rakkoon tuqaa jette bar dhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate bar dhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate. Diin islaama irratti hedduudha qabsooyte qabeenya lubbuudhaan nabii gargaarte amma jiru xiyyaa abshir isaan jette amma jiru xiyyaa abshir isaan jette. Nabiyyiidha wajjin hedduudha jiraatte amma jiru isii yoom takka aarsite gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte. Ilmaan nabii keenya isaan nama 7 Khadiyyaarraa qaba namuutuu dhagayame qalbiidhaan qaba namuutuu dhagayame qalbiidhaan qaba. Islaamaaf laffaatee khayrii carra harkatte rabbii si biratti cinqii guduunfatte guyyaanii si dhumnaan duniyaarraa galte. Guyyaan isii dhumnaan duniyaarraa galte. Duuti Khadijaadha nabii yaachifte. Duuti akka isii yoom takka qunnamte. Ijji nabiidha imimmaan lolaaste. Ijji nabiidha imimmaan lolaaste. 65 umriin si gunnaani. Addunyaarra deemuun bar kheyrii taanaani. Fudhatee galfatee faaya jannataati. Fudhatee galfatee faaya jannataati. Nabiin hoggaa himuu darajaa isiiti. Nin arkee jeeti jannata keessatti. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadijaati. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadijaati. Fixuu hin dandeenyu seenaa Khadijaadha. Khadijaan hordofaa yaa jammaa dhalaadha. Hadaraa hadaraa hanqanaan dammadha. Hadaraa hadaraa hanqanaan dammadha. Asirratti dhaabna seenaa Khadijaati. Rahmanni haa bu'u bakka siin jirtutti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbi irratti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbi irratti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan nu dhageeffattaniif.